Ani isiin sitti darbuu afaan si wallaan midhaan jennaan iichaan akka jedhu isaaf isiis walitti ci dabsee. Bara bishaan Hay akkanumatti hin deema. Hay si. Akkanumatti. Hay. Shamaan abbaa qabaatti Oromoon akka duretti. Namni akka jabetti okkolaa jala. Akkaan jabetti okkoluu narra dirqama ani amma. Ana wal'aantu madaa san hunda ana raabittu gaafasiin gaafa gaafa biitti dhiirtee. Harki kiyyatti lubbuun ishee Ni dhageessi sirreessi. Isaanii isa akkatti galtee qaban. Doonuu kan godhaa. Doonuudha. Duraan uumamni doonuudha. Ay duraan uumamni doonuudha sii kana godheera. Yookaan si waliin. Ay mataa mataan Haayisi nama akkatti si obarise. Naa si obarise. Fidee si dhiisee mi? Heerumteen ani si fedhu si jee. Kalaas ijjee kasaa inni heerumta gasarratti. Isatti. Hayi duuba fakkeenyaaf. Akkasi jaaladhu cuufa si beeksise akkasi jaaladhu cuufa si beeksise. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunee jirra. Tolaalas akka haakima geessisin illee quba qabdanii haakima geessitin akkasitti asumatti dhiisee biraa deemee yeroo amma tana xiqqishoo taa'u viidiyoo takka argeetiin viidiyoo takka jirta galla keessanii san argee akkumatti ani gartee haydee maal maal jee ta'u jira. Yeroo inni dhufu ani hin jiru deemee naan jeeni akkasitti gaammaan tana innillee hojii jira haakimni haakimallee si deebise alhamdulillah amma fayyee jira fayyaa jira amma micoota nagaa micoota nagartee ani isin fedhuu an jaartuu takka hin fedhuu gartee haaluma oromoo kanaa yeroo ilaale wallaahi bakka an jiruu sana jiruu sanuuf jibbaa maal maal jeet asii dubbata jedhanii Amma micoo sana fuudheetiin gaadhe bakka duraa deebisa. Micoo fuudheetiin ani ijaan. Gumaan qabdu ati. Gosa qabda. Akkasuma jira amma yoo isaan san ta'e yeroo gumaa kiyya kan jedhu baa'uun jeenimu. Silaa gaa'ee osoo Sumaalee taate Guyyaa nama as as ta'a. as hin teessu yoo akkatti as teessee rakkate rabbi isaati. Ah isaan waan irraa fuudhan. Yoo akkatti asitti boo jaartii namaa lama gidduu rakkate rabbi jee. Wayyoo sagantaan lukkuboo. Oo rabbi isaadhu wallaahi silaa yooma akkas taate Sumaalee ati bareeddu dhabi. Wayyaa mi? Aduu Museen yoo irra malee ta'ee ishii isaa dhufte. Eenyutti hime akka Guyyaa sadii mi? Warra ammatiin silaa anillee kan isitti himu waman jiinsi himuu dhabeewu. Si galtee. Dubbachuun dubbachuu barnootaa An bakka wallahi man saalee ufumaaf saaleetiin bakka waman jeenyu nam takkatti illee hin ammaan ta'an gartee nu haga kana malee takka bu'uun qabu si galtee. Eega. Mucaa beektaa akamallee akamillee ilaalee jira tuwaa takka illee rakkoo qabdu ni fayyaa maal maal jee faashaa tokkos itti maree dawaa tokkos kennee jiraa fi amma limmii fudhachuu jira ammaan tana har'aan tana duraan naatu fuudhee ammaa mageessaa amma har'aan tana ufumaan dhageewu. Ilmeesanii irraa irraa deebisee wanta. Ilmeesanii irraa deebisee wanta. Limmeessanii Ilmee bareedu. bara limmeen bara ajaa'iba bara. Ajaa'iba ta'e. Amma gaafa dhaggeeffatu. Ilmeen jira jeetiin ilmee jirachuu eegalee bashakkaa rabbii kana. Akka bara akka Inni beektaa bira galle umuseen inni sirrii jiru. Sirrii jiru ishee sirrii. Yaamtee micootu yaamtee miti. Qaxxisu maqaa gaajii mana malee wanti akka isheen nan galle wallaahi. Rakkatan malee ollaa onnaan jaan jaanii haa ani siin na yaamnaan numa rakkatte jenna ga'e. Eessi yaamee Si yaamee jedhanii si yaamee jedhe dhagee sana illee ni dhiisi. Dhiisi dhagee jira ati ammoo amma ila keessaa mi duraanis bar naas fidee yaa'ii sana hundaa keessa jechuudha ijoollee sanaanis wal si barsiisee. Kana kana hunda kan fide nayi. Intalti miskiin ishii ta'umattuu miti ilaalanii adeema anas. Aboota agartee mashakkaa ishee miti anumaatu of naqee dhaggeeffadhu. Micoo amma fuudheetiin bakka gartee duraan irraa fide jechuudha. Achi deebisee san booda ammaan tanaanis hin fedhuu ani shuma argaa hin danda'u. Maal jettan sikkatti lolee bara inni ajjeesaa jee bara itti fiigaa bara. Achi deebifta. Eenyu deebise micoo? Wallaahi isuma kana heerumtu kam. Eenyu? Isuma sababaa ishiidha akkana ta'e kana heerumtu. Tolaa Ee. tolaa tolaan heerumu. Ani hin deemu bakka duraanitti. Ha? Amma waan inni fura wanta mana murtee jirti. Ifamanii gara bira ciisa. Khalaas ayyee akka isaan inni heerumta gasolatti. Eenyutti? Isatti. Deemu jechuudha. Akkam ta'e talee. Akkam ta'e duba kanatti Bal'aan gaa. Hayi duuba fakkeenyaaf asumatti akkamitti teessee yaa'ii goota? Meeqa osoo hin himti? Akkamitti teessee yaa'ii goota? Amma tabiraa akkamitti fura? Ee yaa'ii goota jirte. Tabiraa akkamitti fura? Ammas waan fura malee. Amma ta'e. Siin Ani jedha illee amra miti. Ani si fuudhuun qaba gaa. Asirraa amra asirraa amra aanidha. Silaama ilma dhiiraati yoo akkana cabse isa yookaan cabaa cabaa gumaa isa isa godha. Ati immoo waan dhalaa taate waan irraa murte ala sanamma gumaa kiyyasuma. Gumaa kiyyaanuma. Akka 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 Aboon dhaggeeffatu tola. akka manguddoon Umusena. Dhugee fidanii miti. Mucoo dura naafi. Naafi deemi. Ani hin fedhuu jee mire. Isa qabu deema. Abanitti kennaa miti irratti kennaa si galchu. Si galtee mucoo fuudhee deeman khalaas. Bakka yoo fedhe bakka hin fedhe hin geessa. Mucaa wayiiti deemu. Mucaan bardantaa isaa baalagummaa isaati micoon hoottuu innaan dhufee mire. Barsuun dabarte sun waan. Sun kuttee yeroo Kuttee waan kuttee kuttee dhaggeeffatu. Duraaf kamiidha? Akkatti si obarise. Naa si obarise. Fidee si dhiisee mi? Heerumtee ani si fedhu si jee. Dirqama waan feesise. Takka illee waan Ati duraan tana tawaan takka waa'ee qilleensaa irraa qofa qabee fuutee godaa baaftee yaalii Nikaan si waliin. Hayi nama koi. Namni shirritti abbaadha akkam abbaa maa akkatti shirritti abbaa ta'uu fedhe. Ilmoo namaati bara abbaa haadha abbaa qabdi obboleessa qabdi. Sun ta'e akkatti walii gadi deemu maali? Ani hin fedhu jaa. Kun naaf fuudha jaa. Ati isatti isa kan jettan. Akkasuma amma ta'anidha. Ani waa wayyaa waa wayyaa buqaafatee beebar. Waan wayyaa buqaafatee. Amma haasaa gartee haasaa kana kana dhiisaa fuudha. Ayyi akkamtu hojii kalaas gaa. Haasawni hin ta'u. Waan wallaan safiyyaa Dubbii micoodha. Dhaggeeffadhu dubbii micoodha naaf fixa. Dubbii micoodha naaf galti. Walaa ummuu seenaa walaa tolaadha. Ani islaam fedhu jee katti deemire. Anta na booda akka waliin dhabne isin hin jaa. Jecha kiyya kanumaati. Boo boo an amma gartee na dhaggeessaa maaliya barana si hagaddaafaa tan hunda nana wal dhabne wal dhabne tan barratti wal dhabne naafata Akkas. dhageesse Waan Wallaahi bareeda. wal dhabne. tan barratti wal dhabne Wal dhabne gartee wal dhabne. hayyee haa Irra wayyiin. Irra Mee wayyiin. ishiinuu haa jettu dhaggeeffadhu. Si as jiruun akka Mee anuu haa deemu irra deemee fuudha akkam. Hin deemu jettee. Micoon fardi kiinoo kan jeebat. Nama hojjetan hin deemu jettee. Micoon hin deemu hin deemu waan akkana hin deemu. Ta'eefi jira dhalaadha. Hayyii jettu malee amma ta'eefi jira. Isaanii isin akkatti gartee dhaabatu. Dooluu kan godha. Dooluudha. Dooluu kan fayyisaa kan. Dooluu inni duraan dooludha. Duraan uumamni dooluudha. Ay duraan uumamni dooluudha. Sii kan nama dheer. Amma godhee ani hin godhee ati na jala deemtu si galee. La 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 hin ta'u. Naas fidee duraan na jala deemtu. Hin beekte. Sin beekte. Maal taate maal taate akkamitti maal taate mee maal irratti jira? Duraan isaa si fide. Duraan isaa si fide. Duraan lafa dabarti gaa halaas. Amma jaartii aaniti. Ani hin barbaadu mi'a isaa kan wasitti si fiigee sirraa qabu sanii barsiifatte. Ani Bihaa kan guddaa. Gartee Akka itti nafadu laaga. Amma itti maal dhaggeeffadhu fedhu si fedhee fedhu si jaalate fedhu si dhiise natti himee jira mi'a fedhu. Micoon micoon harka kiyyatti lubbuun ishee Hayyee haa isan fidi mee micoota na feetu maal kanatti ni fedha akka inni eeyyee ni garta. Ni dhageessi sirraas ni dhageessa kanuma sitti taa'ee ani tokko illee fedhu jaartiin qabu jedhanii oolu. Kiyyibaa isin takka kana harkaa ta'uudha. Jaartiin qabu wanni kana isaanii isin amma dalagaa jirtu kun gartee hin dalagu isin gartee waan akka hin dalagu. Kun isin illee hin baasu. Isin illee hin baasu. Maaliif? Ati ammoo Amma fuutee deemtaani? Tagartee micoodha ishee na beeka. Akkana maal? Michoo si beekaa ture. Micoo na beeka. Fuutee deemtaa jiru. Obbo Micoon tun Museenadha obboleettiin taane dhaggeeffadhu waan takka wal hin beekan amma nagayaati. Naamman isii kana fidee yaadni inni dhaabbattee miree. Yaadni dhaabbattee. Haala kana dhaabbatte. Hayni kana dhaabbatte. Nikaasi goru. Hay kanumatti deema. Si. Akkanumatti. Hay. Shamaan abbaa qabatte Oromoon duraan dubbii bitte. Hay namni akka baqatti namni akka akka jabetti okkoloo jedhan. Akka jabetti okkoluu narra dirqama ani amma. Hay ana wal'aantu madaa san hunda ana raabittu gaafasiin. Gaafa Isiin deemaltee mana kanaa kaata taanan madarra hawlaa kan gadi baatu baas isiin nan cabsa qaba. Akkana. Lukaan cabsaa dhaggeeffadhu. Isii osoo hin ta'in ani hin fedhennaan micoo ani bira geesseetiin yoo ani micoo fedhetteen hayyee muka irraa buusi micoo gallakkisi. Micoo gallakkisaa mi? San booda immoo micoo cafatee akkam fedhe godhetti si galaami akkam geessu na beeku. Khalaas waraqaa jiru bas akkasuma amar. Ani isiin waan si wal'aan midhaan jennaan isicha akka jedhu isaa bisiis walitti cidabsee hiyya hiyya Bara dubbisaanii kana dhoobu isaa. Dubbii. Amma ta'e immoo sin banaa. Ani moggaan jaina Maal gooti ani bira? gallakkisin jaanii na jala deemu. Si galee. Tokko tuni heerumtu khalaas si galtee tokko tuni heerumtu. Ani moggaan galu. Mana kana gadi baatu kam? Ni baasanis dirqama ni baasa. Hin baatu kam mana kana? Dirqama ni baasa. Hajji gaana gubbarra baata. Siku baay'ee ilaalla. Hajji. Ilaalla.